يزن نفسه بميزان هذا الحديث. حديث نبي ربي صلى الله عليه وسلم وأفر نمني سكيست أركب منافق قلقلو تهجي خنان أف مدالون lubbuu isaa madaaluun nama muslimaa irra jiran keessaan jiramoo keessan jiru? Wanni afran maalii? Tamiin qaba, tamiin dhabe? Liyaraa hal huwa saalimun minhu aw huwa waaqi'un fi, waan kana keessaan jiramoo keessatti argame moo waan kana keessan jiru waan jiru namni muslimaa yeroo hundaa uf madaallii godhuu qaba. والنفاق يا عباد الله بتعريفه الجامع وليقل إبسا منافقummaadha: إظهار الخير وإبطان الشر. Munaafiqummaan namni khayrii mul'ifatee keessatti sharrii dhoyfachuu jechuudha. وينقسم إلى قسمين. Munaafiqummaan haala lama qoodama. Akka sharii islaamaatti haala lamatti ilaalama. نفاق أكبر, munaafiqummaa guddoo je'anii jirti. Munaafiqummaan lama, guddoo xiqqoo jedhanii jirti. نفاق أكبر, munaafiqummaa guddoo, وهو النفاق الاعتقادي, munaafiqummaa aqiidaa kamillaa islaamummaa keessaa si baaftu. بأن يظهر الإنسان أنه يؤمن بالله, namni rabbitti amaneetiin, maleekaa rabbiitti, kitaaba rabbiitti, rasuula rabbiitti amaneetiin jira jee islaamummaa ummata islaamaatii wajji olii gad deemuu, islaamummaa wajjin qooda fudhachuu, keessa qalbii isaatiin rabbiin kafruu, ergamaa nabii rabbiititti, ergamaa rabbiititti kafruu, kitaaba rabbiititti kafruu keessan dhoyfatee deemamu. وهذا هو النفاق الذي نزل القرآن بذم أهله وتكفيرهم. منافق ما قرآن ربي سبحانه وتعالى warra munaafiqa ta'e kaafira irra darajaa isaanii jabeessee dubbate isaan kana. وأخبر أنهم في الدرك الأسفل من النار. Munaafiqummaan aqiidaa, munaafiqummaan يعني guddoon kun ta abbaan isiidhaa ummata kaafiraa qaliila kanaan alatti jalatti ta'u. Kaafirri qulqulluun dirree beeti islaamummaan diigatee yeroo as deemu ofirraa jiraattee hubachuu dandeessa. وأما munaafiqa itiqaadaa ka maqaa islaamaa himate kana immoo keessaa si gaddiiga, kaafirrinii fi diinni islaamaallee isa karaa godhatee si dhufa, as keessaa mana si gaddiigamu kaafiran rabada jechuudha. Kanaaf Rabbi سبحانه وتعالى qixaaxa akhiraatti illee kaafiraa jalatti gubatanii jee Rabbi سبحانه وتعالى dubbate. وقد وصف الله هؤلاء المنافقين, ربي منافق توتا كان صفة أدى أدى بصفات الشر كلها, صفة شر واجه هدى ربي إسان dubbate. Munaafiqummaan fakkaatanii buluun, nama rabbitti amanee fi rabbii ofii shawwaduun yaa fi munaafiqummaan hedduu badduudha. من الكفر وعدم الإيمان, kufriidhaas iimaana dhabuu isaanii, والاستهزاء بالدين وأهله, warra amantii dhugaan jabeessuu fi warra diin rabbii kanattis qishnaa godhuu fi hanjamaa godhuu isaaniillee irraa dubbate Rabbi سبحانه وتعالى. Namni diinitti qishnaa godhu, amantii rabbii qulqulluutti namni qishnaa godhu, namni warra amantiitti qishnaa godhu, namni ammoo sha'aa'ira mul'atatiin kadiin ittiin ibsamu, uffannaa keessatti ta'uu, jecha keessatti ta'uu, adeemsa hunda keessatti ejjennoo diinitti hajjamaa qishnaa godhu nifaaq. وميلهم إلى أعداء الدين, warra diin balleessu, yahudaa fi nasaaraa mushriktoota wajjin paartii takka ta'anii isaan kanatti ichi dabanii siis fakkaatanii isaanii wajjii akkasii diigan Rabbi سبحانه وتعالى لمشاركتهم لهم في عداوة الإسلام. Yahudaa, nasaaraa, mushrikoonni dirree bahanii jiran. Jarri kun immoo keessa ta'anii isaanii wajjii wal sharrakanii laafina kee, jabeenya kee, information kee hunda galchee warri keessaa nama gaddiiguu munaafiqa jechuudha. وهؤلاء يسعون في إغراء العداوة بين المسلمين. Maqaa islaamaa qaban, yahudaa, nasaaraa wajji sirra duulan, mushriktoota wajji amantii dhaamsan, muslimtootaas jidduu muslimtootaattis akka amantiin kun hin guddanne, akka obbolummaan islaamaa hin guddanne, akka amantiin hin dagaagne islaama gidduuttis warra dalagu waan adda addaa uumeeru. ومن صفاتهم الذميمة, صفة إساني فقدت ربي الراكوبة أنهم بخلاء أذلاء سفهاء, أمة قوى لوينة تكاتو. ظواهرهم جميلة, gubbaan isaanii nin bareedetti ajiib. Gabbinni qaama isaanii, ونظافة ثيابهم, bareedinni uffataa qaama isaanii, وحلاوة حديثهم, haasoyni isaanii akkatti tolu wayaadha. ومن بواطنهم قبيحة, وبواطنهم, keessi isaanii gujuufa fokkotaa sagaraa keessi isaanii, gubbaan isaanii ajiib jedhamu. ممتلئة بالكبر والحسد والرياء, keessi isaanii boonuu, hisdii fi. Na haa arkaniif ibaadaa dalaguu, na haa dhagayaniif waan takka jechuu, boonaa fi hisdiin guutamee shar'ii Rabbii irraa boona, amantii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idaa ra'aytahum, munaafiqtoota kana yeroo isaan agarte, yaa Muhammadu, ajiib, laal sifa munaafiqaa, yeroo isaan agarte, tu'jibuka ajsaamuhum, qaamni isaanii, gubbaan isaanii immoo si ajaa'ibsiisa jedhe. Yaa lahaa mudawwara isaan uffatan, wayaa lahaa min imaamatin hamraa, imaamatowwan isaan uffatan. Yaa akhi, yaa bareedina qaama isaanii, halaal irraa hin nyaadhe, haraam irraa hin nyaadhe, halaal hin uffadhe, haraam hin uffadhe itti yaadan, waan dhimmi tokko isaan hin yaachisu waan ta'eef xabuuma isaaniitu katti beektu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qaamni isaanii si ajaa'ibsiisa jedhe. Wa in yaquulu, jacha yoo ja'anillee, manguddummaa wayii biyya keessatti, ganda keessa seenanii yoo jechallee siif ja'an, tasmaa liqawmihim, jecha isaanii dhageessa jedhe. Nama biyya keessa jechi isaanii dhaga'e, nama guddaa ja'anii nama beekamu, qaamni isaa ajiib, qabeenyi isaa ajiib, laakiin jechi isaas ni dhageeffame, ni fudhatama. Ni fudhatama jechi isaanii. Ka'annahum khushubun musannada. Naman sayin jee ummata kana kalbii ummata muka gidaaratti hirkisan fakkaatu. Guddina qaama isaanii wayi itti ilaalin jee keessa rumaan jiru mukuma ededatti hirkisan isaan godhe yeroo kana fakkaatan jiru. Yahsabuuna kulla sayhatin, cufa lallabbii Qur'aanni lallabu, cufa lallabbii dinniinni godhamu, alayhi, akka waan isaanumatti musiibaan bu'u jirtu, wanni kun isaan walaalan san ifuma shakkan jiru. Isa Qur'aanni kun kana baara, maaliif akkana naan jedhe ma din akkana qaban jedhanii if baaraganii jechuu, if hin beekan, waan keessa jiruutu akkas isaan godhanii. Warra bidaan naan jette sin jaya kaafni. Humul aduwwu, isaan diina islaamaati jedhe. Fahdharuhum, jara kana irraa eeggadhaa. Qaatalahumullah, Rabbiin rahmata isaa irraa fageessee isaan halaakee jira, ummata kana irraa eeggadhaa musiibaa jara kanaa irraa jedhe. Akkamitti isaan aayata Rabbii bareedaa biraan hin gorfamne jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qad faddahahumullahu wa hataka astaarahum, Rabbiin munaafiqtoota isaan xiqqeessee isaan saaxileeti, wa hataka astaarahum, girdoo isaanii ta isaan jalan qabatanillee irraa ol qabee kan namni muslimaa Nabi Muhammad faan beekan godhe. Fi suurati Baraa'a wa ghayrihaa, suuraa Baraa'a fi suurawwan Quraanaa hedduu keessatti girdoo munaafiqtoonni jalan qabatan hunda irraa saaqee xabi'aa ittiin isa beektu, namni muslimaa ittiin irraa beekan irraa eegu labse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Limaadha? Liya'rifa al-muslimuuna haqiiqatahum. Namni muslimaa haqiiqaa jara sanii akka beekuuf Rabbi isaan irraa saaqe. Wa yuhadhiruhum, isaan irraa baqattee akka isaan irraa nama baqachiisuuf. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka namni muslimaa irraa baqatee namallee irraa baqachiisuuf hime waan isaan ta'an. ويجاهدوهم مع الكفار والمشركين. Akka namni muslimaa jara kanaa fi kuffaara addaan hin baafne, jarri kun ummata hadhaawaadha, ifirraa eeguutti kuffaara irraa irra hamaadha, akka dubbii itti jabeessan Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Yaa ayyuhan nabiy jaahidil kuffaara wal munaafiqiin, itti qaabsawi, itti duuli munaafiq kaafirtootaa fi munaafiqtoota, waghlud alayhim, jechallee irra jabees, obbolummaa jettee waan laaffisiniif jara kanarratti. ومأواهم جهنم، آخرات قلمي إساني جهنم، وبئس المصير، جهنم قلم إساني تو وافقته يا رب سبحانه وتعالى. عباد الله، هذا هو النوع الأول، gosa duraati munaafiqummaa irraa. Inni kun munaafiqummaa guddoo isa jaarsan istooyinni kun lafa qabatu, sunnaan lafa qabatu, salafiyyummaan lafa qabatu, warri jedhee irra dalan munaafiq akbar, aqiidi munaafiqa itiqaadaati. Munaafiqa islaamummaan tun gaaf tokko ni dhabamsiifna, aadaa teenya deebina. Yaani boodaa hambifte jirti amantiin tuni, aadaa abbootii keenyaa deebina gaaf tokko yeroo mirga arganne jechuu namni garaa keessaa qabu munaafiqummaa itiqaadii kamillaa islaamummaa irraa nama baaftu, munaafiqummaa guddoo sanii naa qabatu. والنوع الثاني، inni lammaffaa munaafiqummaa النفاق الأصغر، munaafiqummaa xiqqoo dilii guddoo millaa irraa nama baaftu immoo، وهو النفاق العملي، munaafiqummaa hojiidhaa, kan namni hojiidhaan munaafiqummaa dalagu، بأن يظهر الإنسان علانية، namni gubbaa isaatti saalihummaa isaa mul'ifatee، ويبطن ما يخالفها، faallaa waan sanii garaan dhoyfatee، من الغدر والخيانة، nama ganuu, nama shawwaduu faa dalagu. وهو المذكور في الحديث الذي سمعتموه قريبا، حديث ريف جلقبت دقيسا سن إسا سن كيس خجوم سن. وهذا النوع وإن كان لا يخرج من الدين بالكلية، inni munaafiqummaan asgarii kun yoo millaa irraa guutuun nama baasuu baatellee، لكنه طريق إلى النفاق الأكبر. Deemaa deemaa yeroo dhaqe munaafiqummaan xiqqaan kun si keessa guddatee guddatee yeroo hojii isaa raawwate, yeroo ammaan tana muraada guuttate karuma yaani gara munaafiqummaa guddoo si tarkaanfachiisa jedhu. Faqad yusilu ila al-kufri wa yajurru ila ash-sharr, sharrii hunda si tarkaanfachiisa. Wa usulu haadhihi an-nifaaq, hundeen munaafiqummaa kanaa, tarji'u ila al-khisaal al-madhkuurati fi haadha al-hadiis, hundee hadiisa kan reefu jalqabaa san keessatti dubbatame gara sanitti deebiftu. Allatii ahduhaa, hundeen isiidhaa, hundeen munaafiqummaa inni duraa al-kadhib, kijiba jechuudha. Kamaa fil hadiisi, idaa haddatha, hoggaa haasa'u namtichi ni kijiba jedhu. Namatti hogguu haasawa tokko fidee haasa'u yookaan waluma jidduutti hogguu haasoytan ni kijiba jedhu. Qabiin isaa kijiba. Wal-kadhib fil hadiis yashmalu hadiis anillaahi azza wa jalla. Namni munaafiqaa ni kijiba jedhu. Kijibni kun kan namaa wajjiin haasa'us ni qabata, Rabbii rasuula irra kijiba kaa'us ni qabata. Waman azlamu mimman iftaraa ala Allaahi al-kadhib, eenyu irra zaalimni, irra cubbuun namaa nama Rabbi irra kijiba kaa'e irra jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وقال صلى الله عليه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. نبي ربي صلى الله عليه وسلم namni kijiba tokko narra kaa'e boolla, yaanii galma isaa, mana isaa ibidda keessaa haa qopheeffamu jedhe. Namni waan shar'iin Rabbii tokko hin ji'in, waan Rabbiin hin halaaleessin halaaleessu, waan Rabbiin hin haraameessin haraameessu, waan Rabbiin hin dhabamsiisin dhabamsiisu, yaanii fanuma isaatiin kawan amantii tana keessatti dalagatu, daliilli osoo lafa jiruu fi daliila ka'eef godhuun kuni Rabbiirra kijiba kaa'u jira, nabirra kijiba kaa'u jira. ومن الكذب على الله ورسوله، ربي رسول الرحجب خير، أن يقول هذا حلال، وأنت قلت من لما قاتل حلال سوء خرجتكم، وهذا حرام، والنور حرام يكن وجهه خرجتكم، والنور جيو شرعي ليس جرچو خني جراچو ربوسا هندي من غير دليل، دليل أمرت خوني خجبا بالرخاو. ويشمل ذلك أيضا الكذب فيما يخبر به من الأخبار، oduu idduu namaatti odeessus ni qabatamu. ويحدث به الناس، kanamatti haasa'us ni kijiba, Rabbii rasuularra kijiba kaa'us ni qabatamu. Rabbii rasuularraa kabiirri koo ni beeku, daliila akkanuma zaahiraanii fi daliila if godhee, daliila hadiisaa fi quraanaa ka jiru ichi dhiisee ka ifii daliila if godhee, wanni inni fane ni taati, wanni iji inni jibbe hin taatu. Haakadaa kijiba Rabbii rasuularratti si kaa'e munaafiqni kabiiraa jechuudha. ذلك يعني فمن كان هذا شأنه، namni xabiyaan isaa kana taate، فقد حبط عن رتبة الصادقين، درجة warra dhugaa dubbatu Rabbiin jaalatu irraa bu'ee jira. إلى درك الكاذب، إلى درك الكاذبين، gara darajaa warra Rabbitti amanee warra dhugaa dubbatu irraa gara darkii warra darakaa warra ammaan tana kijibaa keessatti galmaawee jiru. يعني وسيجره كذبه، kijibni isaa kun isa oofa, bakka tan akkasumatti hin dhaabu, gara badii xiqqoo fi guddoo raawwachuutitti kijibni isaa isa oofa. وسيجره الفجور، badiin inni dalagu kun gara ibiddaa isa oofa. فلا تتساهلوا في شأن الكذب معشر الإخوة، waa'ee kijibaa keessatti amantiirra kijibuu, walirratti kijibuu, kijiba ofii haasa'uu fi namarratti waa'uma fane keessatti dhimma kijibaa kana laaffisinaa, gamoota Rabbiif irraa eegaa jedhu. أيها المسلمون، فإن قليله يجر إلى كثير، kijiba xiqqaadha yoo jette kanumaatu guddaa si geessa. Ibiddi xiqqaarraa qabata, gaarri guddaan dhaga yaani cirracharraa gaara ta'a. ومن أكثر من شيء عرف به، namni waan takka xayyaa godhatee heddummeesse waanuma saniin beekama. والزموا الصدق في أي شيء، wahuma hunda keessattuu dhugaa qabadhaa jedhu. فإن من لزم الصدق نجا. Feetu taraafika godhi, feetu mana hidhaa godhi, feetu poolisii wajjin godhi, bakka tun bakka siyaasaatti baasee namni bahu kijibeetuma kijiba tolfatee bahu malee, bakka namni dhugaa itti himu waliin ja'a namni. Yaa akii, Rabbiin nu gubbaa jiran, yoo ati dhugaa qabatte waan silaa kijibeetiin baha jettu san, kijiba maarkii kijibaa ta maleekaa si qabdu san jalaayis baatee, nama san jalaayis Rabbi subhaanahu wa ta'ala si baasan. Namni dhugaa qabate ni baha. Namni dhugaa qabate duniyaa tanarra waan lallaaftuu tanarraa bahuunis jahannam irraa nagaya baha akii. Jahannam jabaa san irraa dhugaadhaan namni nagaya bahaa jedhe. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Yaa warra Rabbitti amantan، rasuula Rabbii jala deemtan، Rabbii keessan sodaadhaa، warra dhugaa dubbatu wajjin ta'an. Saahiballee saahiba cubbuu kijibaa wajjin ta'inaa، warra dhugaa dubbatu wajjin ta'aa jedhu. وقال أيضا: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. شوف، guyyaan har'aa jee Rabbi سبحانه وتعالى، guyyaa qiyaamaa، guyyaa saahibni saahiba furre، guyyaa abbaan ilma furre، guyyaa ilmi abbaa furre، guyyaa namni gandaa biyyaa wal hin beeyne، kan hirkannaan hedduu namaa hundaa dhiftee kulluun cufti ilma namaa yaa Rabbi tiyyaan na baasi kuusaan laal. Ilma irra jaalattu sababa isaatii dogoggora meeqas seente. Intala irra jaalattu ka sababa isaatii dogoggora meeqas seente، Rabbiin wal dhabde. Jaartii akka ajaa'ibaa jaalattu ka sababa isaatii Rabbiin wal loltu. Shuf, kana hundaa guyyaa qiyaamaa san namni tokko na wal wallaalee lubbuu tiyyaan na baasi guyyaa namni jiru san. هذا يوم ينفع الصادقين. Guyyaan irraa guyyaa dhugaan fayyaddu si warra dhugaa dubbate. Amantii isaanii keessatti، hojii isaanii xiqqoo guddoo keessa warra dhugaa dubbate، warra dhugaan fayyaddu irraa jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Siinqu guyyaa warra dhugaa dubbate dhugaan isaanii fayyaddu irraa. Cubbuun takka guyyaa nama baafne irra guyyaa Rabbiin jiru guyyaa qiyaamaa san sidqiin nama baasan. الخصلة الثانية، معشر الأحبة، من خصال المنافق، حال منافق الرأي لما فان أنه إذا اؤتمن خان. Yeroo amaname nama ganan، nama shawwatu. Yeroo amaname يعني nama ganan. إذا كانت عنده أمانة من الأموال أو الحقوق أو الأسرار، أمانة أدى أدى namni yoo hojii haasawu mistira wanni kun nan baasijjee yookaan horii wayii bira kaayyate amaanaa naa jabeessi ilaa hanganaa jee، أضاعها. Waan namni mistira hojii haasawes arruba gabbee bara malukas naan jee galu mana qajeelu. Horii namni amaana jee bira kaayyates numa nyaata، ni gurgura، ni balleessa. ولم يحفظها، hin tiisu amaanaa kanaa jee. وأفشى الأسرار. وإذا ولي عملا، dalagaa tokko irratti موظف، yeroo ammaan tana waziifaa takka irratti muwazzafa yeroo godhamee, dalagaa takka irratti warri biyya bulchu yeroo waziifaa isa godhan, kan kubutee ta'ii، kan liqabbar ta'ii، kan bulchaa ta'ii، kan poolisa ta'ii، kan firdi beetii إلى ما لا نهاية له، bulchiinsa wayii yeroo isarra kaayame، yeroo bulchiinsi tokko waan kana bulchi jaamee isarra kaayame، bulchiinsa isarra kaayame kana تلاعب فيه، keessatti taphata jiru. Waan amaanaa guddoo bulchiinsi isarra kaayame kun xiqqaatus itti taphata jiru. Ilaa bulchiinsa manaa maatii wajjin qaburraa kaasii itti taphatee. بالمحاباة، namni na haa jaalatuudhaaf dalaga. Abalu na haa jaalatu، abalu na haa jaalatu. وأخذ الرشوة، bulchiinsa kana keessatti gubboodhaan dalaga. Ija nama laala، fuula nama laala، gubboon dalaga. Za'aa mangistiin bakka tana argame jette hin jiru, dhayxeetu godhamu. Za'aa ammaan tana itti hottuma seerrii damooza itti warri damooza namaa baasu za'aa kana argamuu qaba jee ittiin argamu. Damooza likkii nyaataan jiru. Namni za'aa itti hoottu yaabee warri isaa gubbaa mangistiin itti lafa keessee za'aa san irratti hin argamin laa damooza likkiitiin kan nyaachaa jiru. Za'aa itti bakka tana gadhiisi jedhanii qaba bakka gadi dhiisin haa hojii dhiyootiin gaggeeffadhaarraa yaani laffaa dhawee lafa dhawee karaa biroo kabiiru ka bakka sanii harkan firmuma bakka sanii guuteetuma ka shawwada godhuu akka munaafiq kuni milkii hin qabu jetti taphata. Yoo aangoo wayirra kaayillee akkanatti itti taphata jedhu. الخصلة أمانة، amaanaa kana ni gana jedhu. Amaanaan kun amaanaa biyyaati. Amaanaa warri isa gubbaa itti kannate kan ammoo firmuma godhee bahuudhaan ijoollee barsiisa. Bireejii takka ol seenee bireejii taan yallaa barsiisaa mi waa xiqqoo irra barreessee, eegas booda immoo ilaa asirraa ilaa asii katabaa. Kara galasaa kaanoo mana itti yaanii poolisa ta'a waan irra kaayanii godhu. Rashuwaa gubboo ammoo tokko fudhatee kanuma silaa wanjala qabu san sanumaa wajjin duuluu danda'a. Haadhaa musiibaa hayaata musiibaa nifaaqummaan addunyaa kana irratti ittiin jirtu nama rifachiisaa jiru. الخصلة الثالثة، haalli sadaffaa، من خصال المنافق، haala munaafiqaa irraa kana ni dubbate: إذا عاهد غدر، yeroo irbuu godhe diiguu. فهو ينقض العهود التي بينه وبين الله سبحانه وتعالى. Aadii Rabbiin irra kaayee jiru. Guddoo Rabbi irra kaayee jiru. Salaataa soomana Rabbi irra kaayee jiru. Sadaqaa Rabbi irra kaayee jiru. Murteessan ahdii diidan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jedhu. Wa'ufuu bi'ahdillaah, ahdii Rabbii guutaa, ka Rabbiin jee kana hundaa'u inni wahuma takkattuu laalu numa diiga irra hin kaayyannee jee laaqama guyyaa tokko ahdii isa dhiisisa bas. والغدر بالعهود حرام حتى ولو كانت المعاهدة مع الكفار. Ahdii godhan takka diiguun kuffaaraa wajjin godhi islaamummaa laali darajaa islaamummaa kabajaa isii qabu. Kuffaaraa wajjin ahdii namni yoo godhe diiguun qabu. Faqad amara Allahu bil wafaa'i, Rabbiin guututti ajaje. Ahdii kuffaaraa wajjin yoo goote isa istaqaamu aleehaa, isaan ahdii sanirra gad dhaabbatanii kan diine taanaan hin guuttaaf. Walam yanqusu minhaa shay, ahdii sanirraa waa takka kan inni sana guute ni guuttaaf. Famaa baaluka bil uhuudi ma'al muslimiin, islaamtotaa wajjin bu'aa ahdii goote maal gaafatta kan kuffaaraa lubbuu kabajaa qabaatte. Wa min a'zamihaa ahdul imaam, irra guddaan ahdii namni diiguu, irra guddaan ahdii jabeeffamuu qabuu kan namni ammaan tana guddina isiidhaa wallaalee ahdii bulchaa guddaa nama gubbaa kaayamee jiru kan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaani guutaa Rabbi jee waliyya amri muslimiin kan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Nabii sallallahu alaihi wasallam guutaa jeesan laaftuun laalee yaa akii kun dowlaa akkanaati, kun dowlaa dur jarumaa nama dammaysa ballaayina dowlaa sun fakkiif dowlaa Suudii dowlaa al-muslima dowlaa akkasii kana yaa akii ikhwaan khawaarij kadhalik shii'aa kulluhum maal siin jaa yahudaa wajjin tartiiba godhatee ifaa qoonni laala reeda birraa adaami dowlaa Suudii kana mee akkami qaalii godhate ifiifuu ni haadama maasiyaa hoo areedaatu maasiyaa laakiin isa jala buluu nama dhoorkitu wa in daraba dahra yoo dugda keessa dhawee illee namni jala buluu jaabbara. Kana adeemsi ikhwaanaa fi adeemsi khawaarijaa hedduu irratti xiyyeeffatee kan ummatoonni kufrii hundinuu dachii tana jiru nama islaamaa aqiidaan taane fudhachiisuudhaaf asuma dowlaa nagayaa qofa balaaleeffachuu bakka ta'anitti laasuudiin tunni sodaadha jettee laasuudiin tun maallee maal ilaa aakirii munaafiqni kanaan biyya diigaa isin jedhe. وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي عليه صحيح كيسا تكجي لكل غادر لواء شوف ورا آدي ديبو يا قياما على قبجين يا قياما فيقال هذه غدر فلان. Alaabaa irratti kuni aadii Rabbitti abaluu abaluu ilma abaluu diige, aadii abaluu ilma abaluu abaluu fadhaatti diige je'amee alaabaa qaba jedhu. Ummata keessaa gadriin kee ni beekama jedhu. Akka har'a namni aadii diigee nama waliin dhawee amantii Rabbii bocolee akkanumatti nagayaan ta'u osoo ta'in alaabaa sirra taasee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ashan irratti beekamtaa jedhu. ومن صفات المنافق معشر الأحبة إذا خاصم فجر. Sifa munaafiqaa irraa inni kaan hoggaa himannaa wayii namaa wajjin wal himatu cubbuu gubbat daraddaranii akkana naan jiru waan ati namni sanii fi ati wal hin argin hunda daraaddaree kijibaan bareeffatee tolcha jechuudha. Falaa yatawarra, waan takka hin qaanfatu. Horii ilma namaa kijiba namarra guuree wanni kun kiyya je'ee fudhachuurraa, naamusa ilma namaa kijiba namarra tuulee badii silaa balleesse namarra deebisuudhaaf wallaahi waan takka hin qaanfatu jedhu. Fayuqaasi bil baaxil, baaxilaan akka ajaa'ibaa afaan jabaatee ija jabaatee mukute jedhu. Liyastawli alaa haqqi ghayri, haqa nama biroo fudhachuudhaaf baaxiluma dhiiba jedhu. Wayudallilu al-hukkaam, sababaa sanii namtichi afaan beeka ija namarraa gadi qabu akka yaa obboleessoo namni nama guddatti isa beeka wama'a dhaalik kijiba namarra daraddara yaa dubbii hamtuu. Wayudallilu al-hukkaam, kijiba namarra daraaddaree warruma silaa murtii si gidduu godhu sanuu dogoggorsiisa jedhu. Bishahaadati zuur, ragaa cubbuu daraddaree namtichi nama gudda kijibaa si daraaddaraa afaan qabaa shab godheetuma tolchee kitaabuma kaayee malee jettu kijiba inni sirra kijibu. Ragaa cubbuu koontu abalu naa bahee yoo jees wajjuma ba'a. Ragaa cubbuutii fi wal aymaan kaadibaa kakuu kijibaati. Wallaahi billaahi gandi kan bitamee jira jes. Billaahi alee. Namticha ifiifuu bitamaa dura kaadi. Wal wasaa'iqil mustani'a. Ya'anii kijiba adda addaa namtolchee wasiiqaa namni tolche adda addaatiin karasii karanaan karasiisenee dokumentii lubbuu barreessuudhaan hedduu namarra kijiba kaaya jiru. فإذا كان ذا قدرة عند الخصومة فإنه ينتصر للباطل. يا أخي yoo dandee والله haqarra jiru wanni kun baatila abadan numa jenne baatiluma isaa san dhugaa godhee uffata dhugaatti uffisee mudawwaraa fi maamadatti kaa'ee haqa fakkeessa. ويخيل للسامع أنه حق nama dhaggeeffatuuf baatiluma isaa kana haqa godhee itti dhageessa jiru. ويخرج الحق في صورة الباطل haqa namni haqa silaa Rabbiin beeku haqa dhugaa kana immoo uffata baatilaa itti uffiseeti nama shakkisiisa jiru. وهذا من أكبر المحرمات irra haraam jabaadha. وأخبث خصال النفاق irra badaa haala munaafiqummaa isa kana. إخوة namni muslimaa akka arra asiifichi akkuma bareetti utaalu kana osoo hin ta'in ija isaatii fi arraba isaa jechaa gocha isaa kan Rabbii wajjin hojjetuu fi kan namaa wajjin raawwatu haala munaafiqummaarraa of eeggachuu qaba ilmi namaa. Fakkaatanii bulurraa gamasii yoo toltes gamas miila gamana kaayoo gamasii yoo toltes guyyaa gamasii tolte gamas guyyaa gamanni tole gaman guyyaa asii dhugaa dubbatu yaa namaa bara nama wani sodaatu mal Rabbii guddaa si gubbaa jira. لا تخف من البشر ilma namaarraan sodaatin dhugaa Rabbii keetii qabadhu dhugaa Rabbii keetii masakkan ولو على أعدائك diina keetillee maal ta'ani baalaa gaaraan san dhugaa wanni takka dhimmi wayii dhufnaan paartiilee biyya tanaaf hin tumsaa hin qabatin paartummaan jiru islaamummaa keessa dhugaa bas هكذا islaamummaan haqa barbaada dhugaa barbaada. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Gabroota Rabbii Rabbii olaanaa ta'e sodaadha. من تجمعت فيه هذه الخصلة القبيحة haalli fokkottuun dilli ammaan tana lakkaawame kun namni isa keessatti waliin qabamte yeroo haasawe kijibuu, amaanaa namaa ganuu fi shawwatuu, aadii diiguu, baallama diiguu, والفجور في الخصومة cubbuu nama gubbaa yeroo baalaa gaaraa wal himannaa wayii التي متى تجمعت في جسم أفسدت. Munaafiqummaan dhukkuba jabduu iimaana nama keessaa diigdee balleessitu. Akkuma dhukkubni hamaan yoo si qabe qaama ilma namaa kana diigee balleessu. Guyyaa guyyaa qaama namaa hir'isee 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 nama akkasii fidutti dhukkubni munaafiqummaan akkasuma iimaana si keessaa fixxi jiru. وقضت عليه murtii du'aa akkuma dhukkubni sababaa du'aa osoo deemuu sitti ta'u sababaa iimaanni si keessaa dhabamuu sitti ta'a munaafiqummaan. ومن كانت فيه خصلة واحدة منها قد اتصف بالمؤمن. Namni gariin munaafiqummaa haala lakkoofne kana keessaa gariin qabu gariin immoo takka qaba. Hogguu kana sifti munaafiqummaa irra jirti sifti mu'minaatis keessa jirti. فقد صار فيه إيمان ونفاق. فإن استمرت فيه هذه الخصلة الذميمة haalli hamtuu fokkottuu kun yoo isarra waliin qabamtee ittuma zalaalam kan itti fufu ta'e فهي حرية أن تقضي على ما معه من الإيمان. Iimaana isaa wajji jiru keessaa dhadha'uun hafiisa qabu. Iimaanummaan lakki yeroo hanga kanaa shawwida. Hanga kana laffattoo kurbii hanga yeroo hanga kana dhaweetuma eegas booda dhugatti deebi'aa osoo jettu yaa akhi siin kutti jedhi iimaana si keessaa gad dhadha'uuti. Iimaana guyyaa dura lakki kurbii yeroo hanga kana dhaweetiin hanga kana hijibee hanga kana nama kaayinee hanga kana cubbuu namarra tuuleetiin eeganaa deebi'aa jettee guyyaa dura akkas jette. Iimaana guyyaa duraa hanga san si jechisiisee yeroo biroo lakkii numa nyaannaa si moo'isa si keessaa dhadha'eeru. لأنها بمنزلة الميكروب الخبيث akka dhukkuba fokkotaa vaayirasii الذي يحل qaama ilma namaa kiyyoo qubate qaama diiguu iimaana si keessaa diigamu. فإن لم يسع في علاجها وإزالته isa wallaansa godhuu fi if keessaa dha'u if keessaa dhabamsiisuu irratti yoo ati laffayin iimaana si keessaa dhabamsiisa munaafiqummaanii jedhu. قضى على الجسم. وإن تاب إلى الله وترك هذه الخصلة yoo tawbatee ilmi namaa haala bakkotaa kana lakkise واتصف بضدها faallaa munaafiqummaa faallaa kijibuutiin yoo wasafame faallaa ganuutiin yoo wasafame sifa warra iimaanaatiin برئ من النفاق munaafiqummaa irraa qulqullooma وتكامل الإيمان إيمان إنسان guutamu. وهذا شأن المسلم namni muslimaa munaafiqummaa akkasii if keessaa dhabamsiisu. فالحديث في هذه الحث على التوبة حديثني وايه kana irratti tawbaa irratti dhugaa dubbachuu irratti gattii dhabuu irratti kijiba namarra kaa'uu dhabuu irratti nama kaasu tawbatti nama kaasu hedduudha. ومن صفات المنافقين والاتصاف بصفات المؤمنين الصادقين. صفة منافقتوتا warra kijibuurraa baqadhaa, sifa mu'mintoota warra dhugaa dubbatu tahaa keessaa gubbaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. على الإخلاص والصدق, dhugaa dubbachuu, ibaadaas Rabbiif qulqulleessuu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama kaasa. في الأقوال والأفعال, jechaa gocha keessatti, في جميع الأحوال, haala hunda keessattuu, وفي جميع المواقف, ejjannaa feete hunda keessattuu sifa mu'mintootaatiin wasafamuu, ejjannaa feete hunda keessattuu sifa munaafiqtootarraa fagaachuu. فيكون قدوة حسنة ومثالا صادقا. Namni hundinuu nama muslimaa hoggutee maaltu isarra jiraata? Nama birootiif kijiba nama barsiisuu, gantii nama barsiisuu osoo hin taane, dhugaa irratti hundaa'ee, amaanaa jabeessuu irratti hundaa'ee, baallama guutuu irratti hundaa'ee nama birootiif mithaala ta'uu qabatu. للمؤمن الذي يعتد بإيمانه, مؤمن namni iimaana isaa laalee ittiin jabaatu ta'uu qaba. ويحافظ على دينه, hadiisaa irratti tiifatee namnillee silaalee diinsaa jabeessu ta'uu qabda. Ka dhugaa haasawa keessa dubbatee, haasawa isaa keessa namni muslimaallee laallatee dhugaa dubbatu ta'uu qaba. ويرعى أمانته, amaanaa isaa nama tiisu taatee argamuu qabda. Nama aadii isaa guutuu ta'uu Rabbiitiif hedduu namaatii qabdu, nama guutuu, nama baala gaaraa ta'e gidduutti illee dhugaa dubbatee wal qixxummaa dalagu kana taatee argamu sirra jiraatan. عباد الله، إن النفاق الأكبر, munaafiqummaan guddoon millaarraa nama baasu, islaamummaan lafa qabattu lakkii, salafiyyummaan lafa qabattu lakkii, nama dhabamsiifna gaaf tokko. Warri munaafiqummaa akkanaa qabu إنما يوجد في حال قوة المؤمنين مسلمين. Munaafiqummaan guddoon darajaa kufrii islaamummaa keessa teessee kufrii kaafiraa gaditti akka namni hubatu nama gootu san, munaafiqummaan guddoon sun yeroo islaamummaan humna qabdu baay'atti jedhu. Yeroo islaamummaan humna qabdu, akka gaafa Nabi Islaam, akka gaafa Umar, yeroo islaamummaan doollaa qabdu, ummanni kun ammaan tana yoo isaanii wajjin jiraachuu baadhe nan dhiisanii jihaada irratti godhanii, saniifuu keessa kiyyaan kuffaara isaan kana jibbaatuma amantii isaanii addatti lafa qabattu, gubbaan ammoo isaan wajji jiran qabeenya kiyyaa fi biyya kiyya tiifachuudhaaf akka isaan nan tuune isaan fakkaata. Inni jaamu kun yeroo islaamummaan humna qabdu baay'ataa jedhu. وأما النفاق الأصغر, nifaaqummaan xiqqoon ta kijibuu cubbuu dila kana qabdu tun immoo, فإنه مستمر في كل وقت, yeroo hunda jirti, yeroo hunda jirti. Islaam munaafiqummaa guddoo san nama islaamaa keessatti hin argamtu. Millaarra zaahiraan nama islaamaati malee keessi isaa kufriidha sun. Munaafiqummaan nama islaamaa islaamummaa fi muuminummaa wal keessatti hammattee nama keessa teessu ta xiqqootuun islaamarraa argamti. Islaamaa hedduu qabu, Rabbi irraa waa baraa malee ni jirti. Kijibuun, cubbuu namarratti tuuluun, ilaa abbaan guutuu dhabuun nama musliimaarraa argamti munaafiqummaa xiqqoodha. فإنه مستمر في, yeroo hunda jiraa. Islaamummaan namni islaamaa iimaanni isaa laafuurraa kan ka'e kijibaa, iimaanni isaa du'uurraa kan ka'e osuma iimaanni keessa jiru cubbuu namarra taaya. وهو الذي كان الصحابة يخافونه على أنفسهم. Sahabaan munaafiqummaa kufrii san keessa jiru, munaafiqummaa xixiqqoo tana ta dagattee nama seentu tana, ta ibaadaa namni na haa arguuf dalagan tana, ta namni na haa arguudhaaf jecha je'an tana, ta ilmi namaa waan takka tolchuuf cubbuu godhu tana, ta ilmi namaa waan arge ta akkanaa tana sahabaan akkaan irraa sodaatanii maganfatan turan jiru. حتى كان عمر بن الخطاب يسأل حذيفة، عمر بن الخطاب حذيفة بن اليمان جاني منافق نما منافقا hedduu warra munaafiqummaa Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam Huzeyfaadhaaf himee, Huzeyfaan galmeeffatee jira, ni beeka warra munaafiqaa jiru. Karaa Umar ibn Khattaab ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannataan gammachiisee, "أنت في الجنة," ati warra jannataati osoo inni duniyaarra deemuu jeen sun, "Yaa Huzeyfaa, munaafiqummaa keessa anni jira, mee naa laala Rabbi sodaatu," jee. Munaafiqummaa ofirraa sodaatee laa keessa jiru maqaa kennoo jedhee Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. هل عده الرسول من المنافقين؟ رسول منافقون keessa na lakkaawee jee ofirraa gaafatanii namni jabaan kun. Am munaafiqummaan narraa argamtu ji'anii of shawwaduu likkii miti. Umar laalitu. قال البخاري في صحيحه، قال ابن ابي مليكه، بخاري صحيح ساكس ابن ابي مليكه جنة تقوم كجيجي، ادركت 30 من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, صحابه نبي ربي را نما 30 olin dhaqqabee jedhu, كلهم يخافون النفاق على انفسهم, cufti isaaniitu "Yaa Rabbi, munaafiqan hin godhin, munaafiqummaa wayina keessa jirti" jaanii akkana firraa sodaatan jedhu. Fitti amanan, firraa sodaatan jedhu. Tooftaa Rabbiin amanan, munaafiqaaf eesh hin jaa firraa sodaatan dila kana. ويذكر عن الحسن، حسن البصري لا دبتما، قال أكيد حسن البصري رحمة الله عليه: ما خافه إلا مؤمن. Munaafiqummaa kana ifirratti hin sodaatu nama mu'minaa malee. Nama mu'minaatu dhiiroo na keessa jirti moo na keessa jirtu, yaa Rabbi na baasi jedhee irraa sodaata. ولا أمنه am munaafiqummaan tun na keessa jirtu ayyin kijibu jee namni ammaan tana ifitti amanu akkasii amanee taa'u san munaafiquma saniif jee hiyyummaa kun. Ifumatti amanee akkasin lubbuusaa kana sheeyxaanaa wajjin akkasin gammadee ifirra sodaachuu dhabuusan kanummaan akka isa godhee munaafiqummaadha jedhu. Osoo inni mu'mina dhugaa ta'e ifirra sodaata, ifin qulqulleessaa oolu jee bara. عباد الله، هكذا كان السلف يخافون النفاق الأصغر. Ummatoonni sahaabaa, salafoonni, munaafiqummaa xiqqoo tana lubbuu isaanii irratti akkasi sodaatan kun. لأنه وسيلة إلى النفاق الأكبر. Isuma kanaan munaafiqummaa guddoon nama geessa jaanii akkaan firraa eegan. كما أن المعاصي بريد الكفر. Akkuma maasiyaan poostaa kufriiti, munaafiqummaan xiqqoonis poostaa munaafiqummaa kufrii guddooti jaanii firraa eegan jedhu. وكما يخشى على من أصر على خصال النفاق. Nam akkuma sodaatan namni khisaara haala tokko haala munaafiqummaa irra ture أن يسلب, iimaanni isaa irraa fuudhamee, فيصير منافقا خالصا, munaafiqa qulqulluu.